Institutin Teknologi Sainsi Hawaii Ethiopia ragawan satelliti ra argamu sernan hojira olchu akkabu mana mare bakkabu oto matati koren abid imota qabenya na mafi teknologi hubachise Ogantoni olanun gare addabil saba saw matati krai to atamun nanchetti abdi umu tigafatama wajira parti badanna nanno tigray obbo nabiyu sihul himan kuya harraf lannon presidentu ma Uganda gegefami Akam dirtu prime media ra odu yero kana qabannesni fiyani ra odu walin andar artu destati Institute in Technology Science Hawaii Ethiopia ragawan satellite ra argamu sernan ojira wolchu akkabu korein abid imota qabenya na mafi technology hubachise mana mare bakabu oto matati korein abid imota qabenya na mafi technology sosochi hoji Institute in Technology Science Hawaii Ethiopia dawatera Institute in Technology Science Hawaii Ethiopia qamole dimmi ilalatu walin qindominan ojjechu dabu isan ragawan satellite ra argaman qabataman gara hojitti jijjiru ratti hanqin jiraachu korichi dawonna taasisen hubachu ifsira kesatu institute chi faida biyaf qabu hawassa hubachi suratti hanqinni balla jiraachu walitti qabdun koricha adde emuye bitau ifsaniru ogantonni institute cha dandetti ogeyifi baratota cimsuuf murannon ojjechu akkaqaban Yada chisaniru. Director Olanan Institute Technology Science Hawaii Ethiopia Obbo Abdisa Yilma Gama isanin Ethiopian bara faranjota didama didamati biya Afrika kesa satellite furgub gifte ta'u ibsun. Yadota korichi kasi akka galteti furachun yero itti anu tiyefannon irratti kan hojjetu ta'u ibsun ragam mana mare bakka bu'oota ummatarra argame ni mul'isa. Itopiatik apso farramala ammaltumma buwa qabeessa taasisuuf dandeetti dhaabbilee cimsuurratti xiyyeeffannoo kennuun hojjetamuu qaba jedhame. Mana maree bakka bu'oota ummataatti koreen dhaabbii dhimmoota seeraa haqaa fi dimokiraasii wixinee labsii koomishinii naamusaa fi farramala ammaltummaa fooyyessuuf irratti mari'atameera. Itopiatti misooma nageenyaa fi ijaarsi sirna dimokiraasii itti fufiinsa akka qabaatuuf hojimaata badaa fi farramala ammaltummaa ittisuun murteessaadha jedhame. Kanaaf komishinicha irra deebiin hundeessuun akka barbaachisu wixineen dhiyaate keessatti ibsameera. Hojiin komishinichaa muraasni imaammataa fi tarsiimoo farra malaammaltummaa qopheessuu dabalatee bakka bu'oota uummataan filataman namoota muudamarra jiran dhaabbilee mootummaa fi kanneen biroo qabeenya isaanii galmeessuu fi hordofuu akka ta'es himameera. Maricha irratti miseensota koree dhaabbii waldaalee siviilii fi bakka bu'ootni dhaabbilee mootummaa irratti argamaniiru jedhee kan gabaase tajaajila oduu Itoophiyaati. Ogantoni olanun gare addabli saba saw mata tigray to atamun nanichatti abdi umu tigafataman wajira parti badadna nanno tigray obbo nabiyu sihul ibsaniru umanni tigray barota deraf cunqur safi dibba gare hintale yi kanneni jalaturu ibsaniru ogantoni addadrein gare junta to atamun ummata tigray bilisuma fi abdi gudda kan umetau eraniru ogantoni gare badi kunnen to atamu e galun erga gudda qaba kan jedan obbo nabiyun qamni sadarka kamirra yujuru seera gadi taufi yero isa e gate gafatamun isa kanin olletaun kamulliseda jedan ummata tigraif boqonnan djirama ifatti banamu e galu isa dubbataniru jechun dabbatni press ethiopia gabase Damien Tourism Ethiopia sababa weerara virusi corona la feture bati wan sadin darban foye insa garsisu ministeri adafi tourismi beksise Itoophiyaatti lakkoofsi daawwattoota bara 2011tti 1800 fi 2011 ture sababa weerara vaayirasii koronaan bara 2012tti hanga baatii fulbaanaatti lakkoofsi daawwattoota gara 1100 fi 1073tti gadi bu'uun galmaa'eera. Damichaan rakkoon daawwattoota alaa mudatee kan biyya keessaan bakka buusuuf gama mootummaatiin hojiin xiyyeeffannaan hojjetamaa turuu ministeerichatti ogeessi olaanaan sabquunnamti obbo Kaasawuun Ayyaalew himaniiru. Haaluma kanaan kan bara darbeerra barana sosochiin daawwattoota biyya keessaa fooyya'aa dhufeera jedhan. Talaalliin vaayirasichaa argamaa dhufuurraan kan ka'e erga biyyoonni addunyaa balbala isaanii saaquu jalqabanii kaasee sosochiin daawwattoota alaa fooyyee agarsiisaa jiraachuus himaniiru. Akka gabaasa tajaajila oduu Itoophiyaatti gama mootummaatiin daawwattoota keessaa fi xiyyeeffannaa kennuun tarsiimoon bahee dhaabbilee amantaa, dhaabbilee fi waldaalee daawwachiistootaa akkasumas qaama dhimmi ilaallatu waliin mari'atamuun gara hojiitti galameeras jedhan. Guyyaan baatii fayyummaa haadholii hospitaala meedikaala kolleejii yekkaatet 12tti guyyaa har'aa kabajameera. Guyyaan baatii fayyummaa haadholii dhaadannoo sababa dhangala'uu dhiigaan haati maaliif duuti jedhuun kabajame. Biyyattiitti lakkoofsi haadholii du'anii harka 50 ta'uu kan mudatu sababa dhangala'uu dhiigaan ta'uun ibsameera.
Fayyumma haadholi fooyyessuu dhaabbilee fayyaa babal'isuu fi qulqullina tajaajilaa dabaluu irratti xiyyeeffannoon hojjetamu akka qabu deetaan ministeera fayyaa aaddee Alamtsaayi Paawuloos himaniiru jechuun EBC'n gabaaseera. Kaabineen bulchiinsa magaalaa Finfinnee walga'ii idileessaa guyyaa kaleessaa geggeesseen dhimmoota garaagaraa irratti mari'achuun murtoo dabarseera. Bu'uuruma kanaan giddugalli gargaarsa daa'immanii wal'aanamtoota onni Itoophiyaa rakkina maatii fi daa'imman wal'aanamtootaa hir'isuuf hojii tola ooltummaa tajaajila bilisaa laachaa jiru itti fufiinsaaf deeggaruu kan dandeessisu idaan taaksii akka dhiifamuu fi gibirri galii kiraayi bilisa akka ta'u kaabineen murteesseera. Haadholii hojii soorataa qopheessuu barattoota galii gadi aanaa qaban magaalichatti argaman irratti bobba'anii jiran baasii gibiraa galii waggaa tokko akka dhiifamu murtaa'eera. Bulchiinsi magaalichaa tajaajila biroof waggaan baasii kiraayi birrii miiliyoona 700 fi miiliyoona 46 ol kan baasuu fi biiroon kunneen bakkeewwan garaagaraa jiraachuun tajaajilamtootaaf kan hin mijanne waan ta'eef tajaajilamtootaaf mijataa fi baasii kan qusatu pirojektii ijaarsa biirotaa akka eegalus murtaa'eera. Daawwattoota keenya yeroo kana immoo oduu biizinasii walqabatanii fi haala raaqa qilleensaa hordofnee walitti haa deebinu. Oduu alaatti wayita ceenu guyyaa arraa filannoon pirezidaantummaa Uganda geggeeffame. Lammiileen biyyattii Kampaalaa fi bakkeewwan garaagaraatti filannoo geggeessaniiru. Dorgommiin filannoo Ugaandaa kun Yuweerii Museveenii fi weellisaa beekamaa Boobii Weyin jidduutti morkii guddaa uumeera. Filannoo biyyattii arra geggeeffameen dura tajaajilli interneetii akka biyyaatti addaan citeera. Addaan cituun tajaajila interneetii kunis mootummaan biyyattii miidiyaalee hawaasaa hundi akka cufamaniif ajaja waan dabarseefi. Pirezidaantii Yuweerii Museveenii sababii akkaawuntii feesbuukii kan paartii biyya bulchaa jiru deeggaran dhaabni feesbuuk haqeef uggura kana kahan jedhama. BBC'n akka gabaasetti weellisaa beekamaan amma dorgomaa pirezidaantummaa ta'e Boobii Weyin ammoo interneetii cufuun qaama karoora filannoo waliin dhahuuti jedheera. Itti dabaluunis uummanni Ugaandaa cimaa fi bulchiinsa abbaa irree kan dhuma itti godhuuf kan isa dhaabu homtuu hin jiru jedheera. Gareen qorattoota ka'umsa vaayirasii koronaa dhaabbata fayyaa addunyaa irraa Chaayinaa magaalaa Wuhaan galan. Gareen kun qorattoota Chaayinaa waliin ta'uun bakka argama jalqaba vaayirasii koronaatti argamuun sababa vaayirasichaa ni qoratu jedhameera. Gareen kun gara hojiitti osoo hin seenin dura of eeggannoo vaayirasichaaf taasifamu hunda gochuun hanga kuwaaraantaayinii turuu qaban akka seera biyya Chaayinaatti kan turanis ni ta'a jedhameera. Ka'umsi vaayirasii kanaa beekamuun qaama tokko balaaleffachuuf miti jedhan dhaabbata fayyaa addunyaatti daayireektarri olaanoon dhimma balaa tasaa Dr. Mikaayil Raayin. Ergamni garee kanaas ergama saayinsiiti malee ergama siyaasaa miti jedhan. Erga vaayirasiin kun Chaayinaatti mul'ate ergamni akkasii dhaabbata fayyaa addunyaatiin taasifamuun isaa kun yeroo sadaffaa akka ta'e CGTN gabaaseera. Miseensonni Kongireesii Ameerikaa Pirezidaant Doonaald Tiraamp torbee darbe kaapitaal hiilitti hokkora ka'eef waamicha taasisaniiru jechuun aangoo akka gadi dhiisan himatan.
Mesin sonni Kongresi Amerika President Donald Trump torbe darbe Capitol Hillitti hokkora ka'eef waamicha taasisaniiru jechuun aangoo akka gadi dhiisan himatan. Himannaan akka kana Trump irratti yoo dhiyaatu kun yeroo lammaffaafi. Himannaan kunis walfalmii yeroo dheeraaf geggeeffameen booda sagalee deeggarsaa miseensota Kongresii 232 fi kan mormii 197 argachuun ragga'eera. Himannaa kana irratti Ripaabilikaanonni 10 aangoo irraa ka'uu Trump deeggaraniiru. Raawwii himannaa kanaatiif murtoon seeneetii ni eegama. BBC'n akka gabaasetti biiroon qorannoo federaalaa Ameerikaa FBI kan dura Washingtonin dabalatee kutaawwan bulchiinsa hundumaa keessatti hokkorri meeshaa waraanaan deeggarame akka karoorfame akeekkachiisee ture. Manni murtii waliigalaa Kooriyaa kibbaa pirezidaantii biyyattii kan duraanii Paark Geun-hee hidhaa waggaa 20 akka adaban murteesse. Park bara taayitaa isaaniitti aangootti fayyadamuun yakkoota dhiibbaa human raawwataman ajajaniiru jedhamuun himatamanii turan. Kun erga murtoon hidhaa waggoottan 30 isaan adabsiisu murtaa'e booda oliyyannoon kan hir'ateefidha. Gareen Park yakkaan akka himataman barbaadan ammoo hirrachuun yeroo adabbii isaanii sirrii akka hin taane mormuun oliyyannoo fudhataniiru. Park si'a duraatiif pirezidaantii dubartii Kooriyaa kibbaa tajaajilaniidha. Akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2017 yemmuu aangoo irraa ka'an malaammaltummaan shakkamuun qeeqamaa turaniiru. Paark biyya isaaniitti nama si'a duraatiif filannoo dimokiraatawwan gara aangootti dhufan jedhamu. BBC'n akka gabaasetti murtoo adabbii amma isaan irratti darbe kanaan malaammaltummaan doolaara miiliyoona 17 qisaasessaniiru. Daawwattoota keenya Oduu Ispoortii gaggabaaboo haa hordofnu. Daawwattoota keenya oduun qindeeffannee dhiyaanne kanneen hangammaa turan oduu dhiyeessuun kan si waliin ture an daraartuu dastaati qophiileen piraayim miidiyaa hundumtuutti fufuu isa waliin yeroo gaarii.